An amma abbaa gadaa keessan. An abbaan gadaa keessan kun ammoo ammaraarii hamaa isinitti hin kennu. Ijoollee gadaan gadaa teenna. Muramte nuti biyya bulchaa. Muramte biyya bulchaa jirra. Muramte bara nuti jirru lafa bareedaa akkanaa kana biyya bareedaa akkanaa kana keessatti waan bareedaa dalagaa jirra. Kanaaf wanni gootan ilmaan abbaa gadaa warri biyya bulchaa jiran nu warri abbaa gadaa warri biyya bulchaa jirru biyya astakaakalaa jirra. Biyyi tikikkilii reef marii argatte. Kanaaf nuti abbootiin gadaa wanti isinitti himnu biyya tana haala gaariin as tadaaddaraa jirra. Ijoolleen keenyallee warri nuti akka as tadaaddaraniif eebbifnee isinitti dhiifne marraqnee isinitti gallakkisne ijoollee sirriitti dalagan. Ijoollee safuu beekan. Ijoollee aadaa beekan. Kanaafuu biyyi biyya ijaaramaa jirtu, biyyi biyya guddinarra jirtu, biyya abbaan gadaa eebbisee, biyya haati siinqee eebbistee biyya guddaa kan harkaa qabdanii jechuudha. Kanaaf amma tokko ta'aa, wal ta'aa, waliin ta'aa, tastakaakalamaati deemaa. Yoo isin tastakaalamuu immoo biyyi nuti isinii kennitu illee hin naqaannaqti. Gaaf san immoo nullee eenyu jenna waan ta'eef. Kanaaf abbaan gadaa an amma abbaa gadaa keessan. An amma abbaa gadaa keessan. An abbaan gadaa keessan kun ammoo ammaraarii hamaa isinitti hin kennu. Akka biyyi tun ijaaramtuuf ammaraarii gaarii isinitti kenna. Ilmaan nuti marraqnee isin dhiifne kunoo biyya bulchaa jirti argaa jirtan. Biyya ijaaraa jirraa jechuun nutu biyya bulchaa jira. Kanaaf abbaa gadaa keessan tahuu kiyya har'arraa hubattanii waan safuu fi aadaa cabsu yoo argitan immoo akka nutti asaawwaqtanii nuti illee immoo as takaakkallu isiniin jennaa. Maarree ijoollee gadaan gadaa teen gadaan gadaa teessanii biyya bulchaa. Arsoomni qorsooma. Arsii farsoomni fala rakkoo mariin furata tataa'ee gaaddisa jala gammachuu waliin unata dhugarra waliif gala tokkummaa mala mala. Lallabee waliif labsa awwaatee wal caqasa miidhama waliif obsa fokkina waliif dhoysa hir'ina waliif guuta ofumaa waliif tuuta. Wal malee homaan qabu wal qaba homaan dhabu eebbisu si milkeessa abaaru si balleessa. Eebbisu si milkeessa abaaru si balleessa. Warra sirna uumamaa beekaa seenan kuufamaa. Arsii madda qaroomaa jabaa gaafa Afrikaa irraa baran gamnooma. Warra mariin bobba'u warra mariin dacha warra of bira dabree addunyaa guutuuf ta'u warra bineensi mukallee sirna uuman bobba'u warra hobba ijennaan diinni isaa hobba'u.